Sima awaada biddeena nyaachuu dhiiseera awaada. Ha? Guys, viidiyoo nama gadhiisee fi dhaqaa like naa godha. Waada. Biddeena nyaachuu dhiiseera awan. Maaliif dhiisettee nan gaafattu? Ha? Maaliif? Na gaafadhu koo. Sagaleen kun dhaga'amu maaliif? Maaliif dhaga'amne ree? Maaliif dhiifte? Biddeena nyaachuu moo? Sheeppiin baasafanii nyaadhu kana booda nyaadhu. Sheeppii keessi wayya nyaanni maal si godha? Kunoo wantootuma akkasii qalal qalalii yaaleen agarte balaalesh bakka. Sheeppaan maal balaalesh moodeelisti balaalesh bakka fu'a. Ha? Ati akka moodeelisii ta'uu barbaadda miti? Waadaa. Kai. Amoo duraa maal akkan godhe sitti himu? Oyaa galu sitti Hundi hima. keessan follow godhaa mee family. Mana koo follow godhaa viidiyoo sana repost godhaa dhaqaa. Hundi keessan follow godhaa namni 1200. Riitaa Abbaa kee bakka. deemina jalaa Riitaa ishii. Deemina jalaa. Sareera. Akkana wal gochuu maaltu fide? Biiftuun nagee maxxansee irra waada. Sarpiraayizii gochuu keen arganii. Argeera viidiyoo. Himmachi. Nagee maxxansee hoo? Narkaa badde otoo inni eegaa jiru. Faamilii galatoomaa galatoomaa dhugaa. Amoo. Thank you faamilii koo. Oi. Amoo jechuudha. 20,000 na galchimee silaa goote lubbuu. Yaasin galchaa. Amma galaa. Aboo follow godha. Siniin deebisa faamilii ishii. Siniin deebisa warri shamarranii Suudii, Joordaan, Beeruut. Waadaa. Waadaa. Siniin deebisa. Oko. Amoo jechuudha. Amma faamiliin kiyyaa 20,000 si seessisuu kooyinii abbaa 15,000 kennitaaf jedhe. Aboodhaan moo? Sii kennine inni dura makiinaa sii kenneera argeera. Yaa kennu kaa inni kan duraati. Fixannee. No, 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 no. Salaam alaikum. Alaikum salaam. Eh? Ishi 10,000 yoo naa kennee nan galchaaf. No, si ga'a isumaan galchi. No, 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 no. 10,000 yoo naa kenne. No, biiftuu. No, lubbu hojiidha kaa biizinasii namaatti karaa hin cufin. Okay? Nama rare kaa lubbu malee ani koo. Maal na galche reeni yoo qiimii qabaate ta'uu daddara yoo 10,000 naa kenne himadha amma dafaa toshi himadha rakkoon qabu. Yaa. Gaafadhu. Ishi gaafadhu kaate ati gaafadhu walii gala. Ati gaafadhu kaasitti fireendi isaati. Ani ikkoo nama biizinasii hojjechaa jiru dhaban. Okay. Dhimma chish qaxxii. No qaxxii miti kan yoo inni ishii jedhee bari gaafadhu isa dura. Ana gaafataaree lubbu. Yaa inde amoo Aboo jedhama. Biiftuun na ajjeesu kutatte waadaa. Ichi amma dhaggeeffadhu amma sa'aatii kana keessatti nama 20,000 siin galchaa. Ati koonii abbaa 10,000 naa kennitaa? Wallaahi hin kennu. Maaliif? Sitti kolfaaru laal argite? Yoo sitti kolfaaru. Sitti kolfaaru malee. Maaliif? Amma 20 na galchisi meeti, kottu kottu. Isaa follow godhaa Oromoo. Follow godhaani guys. Harkaan gadi qabaati. Xurunaan maallaan jedhe beektaa abo? Abo. Tolii ko. Xurunaan waan naan jechaa jiru. Maal jedha? Ani Suudii jira naa deebisi kan jedhu. Warri follow narraa hin qabne anallee follow na godhaan ishee. Hundi keessanuu follow na godhaa. Viidiyoo nama gadhiisee dhufe sun meeqa naa laallame mee natti hima. Mee ana nama dhuma kana postatee dhufe meeqa naa laallame guys? Dhaqaa torii post naa godhaa hundi keessanuu. Warri follow narraa hin qabne immoo follow na godhaa. Biiftuu waan hafee jira waan ta'eef 20 galchi siin kenna. Meeqa naa kennita 20 osii galchi? Ani siin kenna, maal si dhibe, zimma goosisu akka simmiinetti. Yoo akka simmiinetti odoon ta'e ilaalama uummanni kunis jechuudha kan miira keessa galanii naa galchan yoo ati ammana jette okee dhusaan. ሆኔ ተከራ ሆኔ። Ikkoo sanaafuu natti mika. Ilaa amma sa'aatii meeqa keessatti follow 1000 dabala? Okay, daqiiqaa 20 keessatti yoon 20,000 si galche naa kennitaa? Maal naa kennitu? Xiyyaara. Xiyyaara. Noo xiyyaara. 5000. Ishi daqiiqaa 30 keessatti yoon 10,000 yoo naa kennite siifan hojjechiisa. 10,000 keessaan qabu wallahi. Indee hin qabu miti kaa amma lubbu ati waa lama dharreen kaa. Biiftuu akkasiin godhin kaa. Akkasin godhinii miti kaa waada businessiidha baranis hojii kiyyaran jira maal jechuudha. Ati hojiidha bar. Hayi. Itti fufi ishee hojii kee siin ba'a, rakkoo hin qabu. ችግር የለም, itti fufi hojii siin ba'a. Siin ba'a. Anchi akkatti birrii jaalattee jechuudha lakka. No, birrii jaalachuu miti bar. አቡስ ቢላሂ እየጠረሽም አንቺ እኮ ገና ህፃን ነሽ። ምንድን ነው እንዲህ ለብር መቸኮል? Okay, ishi makiinuma sana immoo deebistee naa kennita, rakkoo hin qabu immoo ishi. Makiinan duraa 700 miti, coinii 5400 qaba, coinii isa sii kenna. Kun 500, namni 500 yoo follow si godhe kaan. Oromoo amma micoo kun akkamittiin akkana itti isin amma illigiidhaan follow nan gootanii? 700 walii gallu. Jammari shaniin yeroo biraa si kenna 2000, bakka 2000 yeroo biraa si kenna. 5000 naa kennita bakka gizee biraa akkas taanaan. Yoo gizee biraa ta'e 5000 guyyaa nuu qabdee guyyaa sanatti dhuftee nuu kennita. 5000 immoo amma nuu kennita. Ati itti deemiti 5000 siin kennaa, 2000 tafami. Ee. Isa siin kennaan booda maataa galgala seentu, amma mana hin jiru. Okay, galgala naa kennitaa? 2000 siin kennaa, amma 20 guutu. Ee, qurxummii tokkicha galgala dhuftee naa kennita. Keessa seenee jira. Amma dhaggeeffadhaa kaa guys. Rabbi naa guutu miti. Amma nama 1000 anis galgala sitti guutuu nan danda'a. Eh? Amma anis amma nama 800 follow yoo si godhan nama 200 galgala itti si guuta, akkasitti hin tasmaamaana. Accountingii barattee herreega sirriitti baratte dhugaa. Ekkoo anis nama 200 galgala itti si guuta, amma nama 800 follow si godhisa. Yeroo darbe isaan Qo'aa ishee nan deebi'a. Maaliin reeti sa'aatii nama alatti fixin kaa maalidha? Hin bu'e guys. Koorra booni nan qalladaa keessan. Haa. Hojii. Waggaa. Guys, tap tap godhaa, copy link godhaa. Wayyoo, warreen man kolfa du'een. ስማኝማ። Qamuun deebisa geetan. Dhugaa rabbi guys, Amoon garuu በጣም nama gaariidha. Duraan xiyyaara makiinaa intinaan irraa fudhadhe. Ammas lammaffaa galaafachuu barbaadde, Biiftu. Simaa kottu, ati follow keessiin guddisaa jechuudha. Leenca guddaa dhaabustaa. أنا yes، ما في مشكل. No, ati maal amanamtaa dhufu? Amoon bakka qabatan qaba. Ati maal keetan qabadha yoo na xaasta? أنا waan qabattu hin qabdu annan. Ana waasiin rakkoon qabu. Annaaf. Lamaanuu sanuma. ما في مشكلة. ስማ፣ ما في مشكلة jette bannaata. Annu lamaan tokko lubbu. Een. Homaa gochuu hin dandeenyu kaa. Dubaay keessatti uffata kana darbaa. Amma dhaggeeffadhu, haadha sittan hima. Samoona kana zim jedheetuma na aarsa. Yaa, Oo, akkam jirta? Jirtaa ture koo. Nagumaa? Ni jira haadhoo. Joordaan hin jira? Amma karaa Dubaay dhufuun barbaada. Okay, hin danda'amu, homaa rakkoon tokko hin jiru. Ayyee haadha koo. Eessa jirta ammati? Ani kan hin jiru Dubaayiidha. Ishee. So keessaan na dubbisi yookaan inboxiidhaan yookaan lakkoofsa bilbila kootiin si fiduu nan danda'a. Homaa rakkoon hin jiru yeroo dhiyoo keessatti siif. Nama koo galatoome. Atulfina. Thank you. የኔ አባት። Waa'een kee biyya kanatti tabba baay'ee. Okay. Baatu. Nama dhugaa.